Qoy haganna motemtiire. Gadaana. Mataan ganna mataan qabatee inni kun kosii. Kayyoo amma balleessaa kee Kosii yaadduu ati. kanatti naqeen zibaala kun asumatti hagatamu. An cubbuu sodaadheenidha kan fidee dhufe. Jechuun cubbuu sodaadhee namaati jettu jechuudha amma kana jechuudha. Isuma dhugaasaa dubbachuudhaaf. Isuma dhugaasaa dubbadhuu ta'e machi. Dhuguma ishii dubbadhuu ta'u du'i. Dhuguma ishii dubbattee oduu ta'e kuukisiin biyya eessatti namaa dhaqee deebi'ee namaa dhufe. Bishaan jedhi, kuukisii jedhi, akaayii jedhi faabrikaatu hojjeta. Okay. Amma akaayii shigii miti. Issi akaayii san fidi aanna. Akaayii san fidi. Akaayii kana jechuudha. Maali ashagame waaqata ashageera hunda'u namatu hojjeta. Namatu ashagee kanas namatu hojjeta. Tokkoffaan ilalaan akka koollee harka xuriidha odoo jette amma fakkeenyaaf an akka daabboo, an akka biddeenii wannoo kana odoo ta'e harkaan bukeessa sii fideera ta'e harka ishii xuriidha jetta. Wayinni furrii ishii irratti fudhataati jetta. Wayin immoo cinaa isheetti faa irratti gooteetta jetta. Wayin immoo mataa ishee hoqqataa faa jetta. Amma fakkeenyaaf kun ashagamaadha kunoo ilaa kun ashagamaadha akaayii ashagamaan bitadhe. Kun ashagamaadha ijoollee akaayii ashagamaan bitadhe. Akaayii ashagamaa kana naman jaaladhu fuudhee dhaqe. Kuukisii kanas ishii naman jaaladhu kan fuudhee dhaqe jechuudha. Dargaggoota odoo ta'uu baatanii dhuguma fuudheen deemu. Tokko jedhe dhuguma fuudheen deemu. Odoo biddeen immoo waan fataffatamaa ta'e waxiitu wayin cilfaadhaan tuqameetta wayin harka harka jedheetta. Waan gogaa waan gogaa akkamitti namni waan gogaa fidee namatti kenna? Ani hin Waan gogaa hin waan gatu gogaa jedheeni jedhe barii gatuun qabaare birrii keetti baastee. Maaloo bade maaloo bade abba duka amma garaacha kun gubdu odoon hin argin akkasumatti odoo gadi gatte naa wayya. Amma garuu garaacha koo malee Kositti naquura. Aanammu maal aanammu maal kana utuu guyyaa shan bantee keesse guyyaa shan barba maal ashagamaa miti badu maal. Maanyi waccii? Maal waccuu? Maal? Kana deemsee fidnaan kositti hagatamu. Kottu natti murteessi koo natti murteessi amsaaluu isa dhugaa ishii fakkeessoo miti amma ishii fakkeessoo hin barbaadu ishii dhugaa ishii natti murteessi. Keessummaa dhaqee ateessu. Maal Maal goota tonkolanyaa wii Een fayyoon tonkolanyaa maal taate maal akkas hin jedhin namaan maal kee nama mana kee dhufe keessummaa kabbajuu maal akka itti maaltu maal Ishii amma kuukisii kanaa jechuudha. Anatu fide anatu fide itti hima qoy. Fakkeeffadhu. Kana gaafa darbee nu fiddee dhufte dheengadda. Erga gaafa kana nyaadhee garaan na dhukkubaa jedhe jira. Bakka hin nyaatini anillee nyaadhu deebisee mangeessaa hin jedhe. Short answer kanuma. Kanumaanii fidee dhufe. Siin immoo maaltu si aarseree kuukisiidha miti? Otuu daabboo mana keetti tolchite ta'ee otuu nyaata mana keetii qopheessitee geessite ta'e si aarsa. Kana warshaadha kan hojjetee suuqiitti kanatti bittee deemte miti? Yoo isaan akka jedhan ishii galatoomaa fayyaa ta'a itti harkaa fudhattu. Maal akka isheen nattee fiddee maalan beeka? Maalitti natti waan gogaatti? Maal maalan beeka maalan beeka Waan gogaa ture. maal jechuudha namni akkamitti kuukisii deebisee fida? Na huriidha bar. Lakki. Dhugaa rabbii na huriidha. Isuma dhugaa na huriidha amsaaluun fakkeessin. Nyaati Maa taatis maa nyaatte isheen koo waan Maa daabboo tolchitee naan finnee ta'uu danda'a Itti beekamu. deebistee fiddee jechaarti maa Waan nyaata. gogaatti maaltu nama? Waan gogaatti wanti namu hin jiru mee? Kanaaf warshaadha kan hojjete tokko inni. Warshaan waan hojjete ati homaa gochuu hin dandeessu. Abbaan itti gammadee nyaate nyaate abbaan nyaachuu dide yeroo deebisu ati fuutee nyaattu. Tolee ittee fuutee nyaattu. Isheen yeroo hundumaa loluma barbaaddi. Loluma bakka girri girri xarapheessaa Maal lolaa maal lolaa miti koo ani lolaa miti Ani maal kanan fixaa. Ani aara galfataa naasaa kanaafani. Dafee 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 wacuwani aara galfataa hafuura fudhataa naasaa. Kanaafi fayyaa ta'eeti. Ulfaadhu jira. Bishaan naa fidaanna. Tokko tokkoffaa deebiftee fiduun isheeyyuu otoo nama tokko tokkooti maal godha? Odoo kosiitti gadi nattee isa Fudhadheertu riqa. Dhugaa? Fudhadheerettee achumatti achi gatatu nama hamaa nama hamaa tokko tokkooti. Isheen garuu nama gaarii waan taateef birrii kee miti kan itti bahe. Deebitee nuu fidde ati fuuteeti ijoollee kee wajjin nyaattu hin galateeffattee. Kanaaf maaliif aartaa? Kanaaf Wanti qaba isheetti nyaattu ati nyaatte hundi bakka. Kanaaf araaramaa. Kanaaf araaramaa Koon kuni bakka. Kuni waan namatti walittis nama buusu miti of dadhatti nyaata. Siinsi dhukkubeera? Isheen haa nyaattu. Siinsi dhukkubeera? Mana dhukkubeera. Arguun barbaadu. Jiraa duwwaa dhukkubeensa siinsi dhukkubeera? Anas na dhukkubseera. Kanaaf miti kan hin deebisee fidee dhufe. Baay'ee tokko na Ay, dhukkubseera. Nyaadhati. Nama hin dhukkubsu kun. Waan nama dhukkubsuuf hin qabu yookiin maaliif daabboon taanee daabboo toshitee mana isheetti maanaan fidduus ta'uu Ma danda'a. daabboo kanaan booda maalan maal bishaan bishaan lagaayyuu bishaan bishaan ishigii fuudhee naqu maaliif hooyyette nama nama shakkuu nama nama wannoo jedhu Ishee namni nama koo waan ashagamaa Shakkee hin jenne isheen amma. Amma dubbii qabbaneessa. Maala dubbii maali Garaana dhukkubsa jechuun shakkuu miti. Garaana dhukkubsa jechuun koo wanta itti naxxinaa fidde jechuudha bar. Garaan dhukkube ka gaafa nyaattu maala gootu. Otoo amma garaan dhukkubuu baate isheen deebitee hin fidduu nyaate tokko. Kanaaf ishii tolee si haa eebbisu Waaqayyo jettee fuutee nyaattu ijoollee kee wajjin nyaattu ati baga harka qullaan deemin. Baga kennaa Waan bakka kun amma baga kennaa fuutee Amma miidhagdeeti. asitti immoo garaa na dhukkubsaa hundi. Kanaaf araaramaa araaramaa. Amma na dhukkubsuu isi amma laal. Ishoo. Asitti na dhukkubse waan takka hojjechi achi nama dhukkubsa. Qilleensa achiitu yookiin karaa irratti qilleensa achiitutti galee yookiin mana keenya nuti immoo mana eebba jira waan ta'eef Asitti nama dhukkubsu asumatti nyaadheen gala bakka dhiisi. kanaaf dhiisiitii nyaadhati. Namni koo kuukisii mataa isaati jechuudha. Qursii bunaa irratti lafa godhatee namaa kennaa jedhe. Maal wannoo jedhe maal jechuudha ijoollee. Ciciree irratti iyyuu namni nyaata bar. Kun nyaachaan jira maarree maaltu malee. Namni ciree irrattuu nyaata. Oi kottu. Oi kottu mucaa. Argite habibti. Amma otoo manaa kaa'ee ta'u kaa'een deemu fuudheen galamu. Bakka. Yoo achi gahee ammas deebisee ishiniinis deebisii fidi otuma jennuuti ituma gidduu deemnu nyaannee fidna. Gidduutti immoo. Egaa hordoftoota haadha baruma hunduma girgirri jaallatti waan isaa girgir jetti. Ara girgirri. Hordoftoota maal? Kaameeraan kun addi barre. Kaameraan arginee dhugaa Kaameeraan wajju. agarreewu. Dhugaa wajju kaameraan agarree. Kaameraa maali? Kaameraa kee wattee. Akkanumatti wal lolaa irra seeteeyyuu. Maal gootanii wal lol ture? Keenyee ragaa keenyee. Ragaa keessaniiti? Kanaaf miskiina golumaa baatee uftee nyaachuu jalqabde. Kanaaf ati tasgabbaa'ii naariin yeroo hundumaa. Waan nama dhiiga nama danfisu bara koo amma danda'e waan dhiiga nama tik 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 godhee nama danfisu mucaan koo iyyuu nyaachuutu ta'a. Na godhu kun ijoo ani yaada isaanii beeku bara hodhu doonii. Hoo doonii. Ani duruma isaayyuu Doonii. yaadeeni dhaggeeffadhu abbaa Haadha eebba yeroo hundumaa girgir girgir jettee daftee xarapheessaa turte. Isheetu minjaala reebaa oolee sila Ishee ani maaltu maaltu reeban si'amu. Biiraan eegadamuu jalqabisee ta'e. Waan nama kubashiillee kolfuu. Laggan immoo maaltu mi'a lafaan dhaa maaltu liyaa Yerootu ani du'een argamaa kamitti deebi'ee naa dhufa kuni yeroo mandumaa akkas taataa jiru jette. Ani amma gaarummaa kun deebisee fide. Isheen amma gara gara isa dhugaasaatti deemna amma gara dubbiin gara piraankiitti deebi'eera. Hojii piraankii ta'a. Akkas immoo Piraankiidha mootii. Maal akkamitti piraankii taanye kun na dubbatanii dubbatanii isa piraankii jedhan kun kaleessa Amsaaluu laaqana na dawwate piraankii naan jedha isa garaa isaa Maal baafate. godhare maal godhare ishee anam. Ani immoo waa'ee Amsaaluu natti bahamuuti kana tumtaare. Jechuun waan garaa ofii waan keessa ofii baafatanii namni du'ee ka'e piraankii jedhama bara kana. Maal jechuudha? Namni du'ee hin kaayi. Namni du'ee ka'uu jalqabeera nageenye. Hin nageenye. Godina wanti itti. Ka'eera du'u. Eessatti Eessa addumsaa natti mime. dubbiin baga piraankii ta'e maaloo? Ela? Ani maali? Maali nyaata ni fuudhee deeme bara akkamitti dubbiin piraankii ta'a? Piraankiin gaariidha bara baga dubbii. Natu baatee deeme bara akka kootiin baatee deeme Ati maal akkamitti dub- piraankii ta'a? Maal olan taane jechuu kenna nama piraankiin taane ta'uu gammaduu qabda malee. Ilaali sin jeema ilaali. Haa deddeemtu ilaali. Barri keessa deemaa dooni achi fudhadhutti. Isheen hin dhufti bakka. Ilaalee dhaggeeffadhu. Kun Gammaduu qabda malee ati kuni piraankii ta'uu. Piraankii anyways piraankii. Baga piraankii ta'e boo. Garummaa maaliif kun deebi'ee dhufee na gaafadhu piraankii ta'ullee. Na gaafadhu kaa waan sassi. Maaliif deebi'ee dhufee gaafadhu? Ilaa jiraanii dhugaa dubbachuudha waan akka sukkaara kana kana. Bunayyuu duwwaa dhuga. Waan akkasii hin nyaatu. Gaafatu isheedhaaf jedheetu hin didu jedhee lamaan tokko dhuga. Anallee baay'ee hin jaalladhu waaqa amma beekaa hin nyaadhe malee. As immoo ijoolleen jiru namni jira mana keessaa. Kanaafuu amma mana keessa taa'ee badu yookaan gatu kosiitti. Amma ollaadhaan illee hodhaa nyaadhaa kan jedhe hin nyaatu. Hin beekan hin harkaa nyaatanii hin beekan na shakkumni. Kuma dhugaayyuu haasa'u. Kanaaf achi keessa ijoollee naa nyaatanii kan jedhu dhugaan jiru. Shoo fayyaa Sin ta'e. liqimsamu? Galatoomii ati nama gaariidha. Sin liqimsamu? Birri keetti ba'e bar habibti. Ati dhiisi ati nama gaariidha boo kan akka keeti kun. Malee Aboo gaariidha. Kunoo beesti Eenyu kositti naqee gatee Galtee bakka bakka nyaataniiru jedhee namni ta'a. Maali meeqatu akkas godhaa? Rafti ishee nyaatanii roottee gammaddee Meeqa beektaatiyyuu boris yeroo- immoo fiddee dhufti. Meeqa beekti isheen iyyuu yeroo nama baay'ee harkaa fuudhaniiti dhaqaniiti nama nyaatu fakkeessanii yeroo gatan. Bakka. Isaanillee dingata dhufte kan fiddee dhufuu dandeessi. Kana qarshii dhugaan jiru. Shooti galatoomii fayyaa ta'e. Ash, daawwattoota keenya jalatti koomantii nu godhaa dhugaan jiru kanadha jedhame dubbiin piraankiidha jedhame Uqati. jedhaa ishii nagaan naaf turaa nagaan nu koolaa bulaa. Kun kan nyaatu Nagaan oolaa galatoomaa fayyaa ta'a. Buna faana nyaata. Ilaali koo akkasumatti hin beeka. Ijoolleen ishiillee hin jaallatu. Dhugaa waaqaan isaan kana nyaatu illee guyyaa tokko argee hin beeku. Ijoolleen jiru mana keessa ijoolleen ishiillee hin jaallatu. Ijoolleen ishii hin nyaatu. Dhaabi doonii koo. Maaliif hin gataa jedheen fide. Shoo.